Suuraa kana hin argitanii gidduu kana asirra deemaa jira. Mubaaraktu fidellee haadha ijoollee tanaa fi abbaa manaa isiiti. Wallaahi waan hedduu hamilee nama cabsu waan isiin haasoftu yeroo dhageeffattu baay'ee sitti dhagahama jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf dubartoota keenya irra guddaan isaanii akkanumaan miidhamu jiran. Gartee rabbiin beeytaa fidee dhiira dayyuusa kanaan nama gaarii kana wal gaxxamsiisee akkanatti miidhamu jiran jechuudha. Garuu gubaa isaanii namni beeku takka illee hin jiru. Ani kan na ajaa'ibu beeyta ilmi dhiiraa kun gaafa isiin nagaa qabdu gaafa waliin jiraatan iktiraamaan godhuuf kabajaan godhuuf agartee ofii hin qabu maxaxxii adda addaarraa hara waan suusii adda addaarraa ofii hin qabu jechuudha. Gaafa isiin kana hunda gubattee obsitee dhossitee gartee obsaa dhattee gubata ofii kana irraan ol bahee yoo isiin nama tokko jaalattee xiqquma dalga gorte qaata mataa isii qotuuf bahe jechuudha. Gadi hin taa'u. Qaata hudduu qabatee faana fiiga. Dura iktiraama hin qabuu fi waan isin jettu dhagahu karaa isin jetturra deemu waliin dhagayanii hadda isin nama tokko irkatte taanaan kalaas bahe dhiira ta'e. Mucaan tun barnoota guddaa isiniif taate jedhee yaada. Namoonni tokko tokko beeytanii akkamitti ilmoo ofii gattee dhiira biraa waliin jiraatti. Isiin dubartii akkamiiti dubartii baalagee akkas jedha bara. Waan isii gubeen beekan, waan isiin irra jirtu hin beekan, waan isiin keessa jirtu hin beekan. Akkanumaan fidanii barchaappa irratti laxxafan. Abadan wallaahi lazim dubartiin jechuudha ilmoo ofii akkanaan hin gattu. Ilmoo ofii akkanaan irraan fagaattu. Hoomatu isii gubee jira bara. Yookiin abbaa manaa santu isii gubee jira jechuudha. Gubaa wallaahi dubartiin baattee deemtu odoo gadi yaa'ee addunyaa tana guutuu ittiin bata. An dhugaa isin hima waan dubartiin dhoffattee gola keessatti garaa keessatti mataa keessatti ittiin deemtu wallaahi odoo gabba'ee addunyaan tun guutuun hin badde jechuudha. Gartee waan ilmi dhiiraa dubartii sana irratti hojjetu. Dubartii meeqa yaakii waggaa 5 waggaa 6 biyya namaa kana teette birri takka hin qabdu bar. Mana wayyoo gadhaaban barriin ittiin galle dhoqqeen ittiin laxxafamne akka gadhaabate sanii waggaa 5 6 teette biyya galte. Yoo galtu kun akkan ammallee zoortee biyya namaatti deebi'u. Meeqatu jira kun. Kanaaf mucootan ammallee dhaamsiisin dhaamtaniif abbaan manaa hin qajeelaa noo namni maxaxxii barate hin qajeelu. Namni suusii qabu hin qajeelu. Kun beekama. Gartee waa walitti qabatteetuma ofii sii fooyyooftee gara biyya ofii galu ani kan dhaamuuf kanuma. Kanaaf sheer walii. Meejennaan isinitti mee jedhu. Manasis. Eesh. Akka gootu wanta dabaluu qabdu waa'ee keetiin dubbannu jechuudha. Waa'ee keetiin dubbannu ati miidhamnee situ isii miidhee in sobda siin jechuu kooti miti na hubadhu. Isan dubbannaati. Geessee isaa walitti finnee dubbanne yeroo qaane yoo balleessaan si ta'e situ raggaxama yoo isii ta'e isii Mobeekoo an waa'ee ijoolleedha malee isiitti dhimma hin qabu. Waa'ee ijoolleeti. Kanaafuu sabrii godhadhu. Abshir. Eesh. Abshir. Ijoollee fidii gorsi. Eesh. Ijoollee gorsi obbira kaayitiin. Namni bira hin jiru? Kunoo. Namni bira hin jiru? Nama tuyyee dhufteetti Addis Ababaa jirti jennaanis akkanee deemadhaan Suudii jirti hundaa uffatas isinifan ergaa jetteetti ishee Ergiteetti uffanni gaatiraa. uffanni gaatiraa jira galeeraa. Okay, mega mucaa keetti qabnee. Akkuma nyaatan hii mul'ataa jiru dubbisa. Sumaa mul'ataa jiru dubbisa. Eesh. Lamman keessan mul'adha ijaan waa dubbataati. Maqaan keenya inni Habiibi. Jeelaan. Haadha kee moo abbaa kee na jaallattaa? Haadha koos abbaa koos. Dhugaa moo? Wallaahi. Jeelaan. Hobniin ta'a. Soban jaallattaa? Soba dubbachuun jaallattaa? Hin jaalladhu. Hobni ajaa'iba moo gaariidha? Ajaa. Sobuun ajaa'iba. Ibiddaan nama gubaran. Ash.
haadha kee maaliif jaallatta? Haadha kee maaliif jaallatta? Haadha koo gatii sinna deessiif. Eeyyee gatii si deessite. Gatii namni kafalte si deessite. Ulfataate garaatti jala sagal si baattee boossee beeloftee anatu beeka haadha kee. Si galee? Ani fira baabaa keetiiti ishii nan beektu ati. Fira keetiyaan fira baabaa keetiiti ishii an haati kee hinqamtee beeloftee dheeboftee hojjettee garaatti si baattee galee garaatti si baattee ati hin argine garaa keessa jirta waan isin taate kuftee kaate hidhuu jettee nagabuu fi bultee atuun nyaatiin bultee waa meeqa taatee jechuudha ati hin argine yeroo sana garaa keessa jirta waa danuu si wanta akka haadhaa biyya lafaa jiru biyya lafaa nama haadha isaa jibbu rabbii ibiddaan guba dhageessee kanaafuu wanni akka haadhaan jiru namatu iyyuu beektaa sila maaliif ati abbaa kun jaalladhaa maaliif jette ati haadha kee dhiifte natti himme. Gatii sinna badde na jalaa baddeef. Lakkiin banne siin jedhe kaa kun abbaan kee sitti miti namatu sobee abbaa keetti dabalee walitti buusuu jedhee haadhaaf abbaa kee irraa fageessuu jedhee itti bilbilee haati ijoollee kana Addis Ababaa keessa baddee jirti jedhee itti hime malee isiin hojiidhaaf deemte malee Addis Ababaa keessa bashannanuu hin deemne ishii namatu sobee gulbaa tokko xawulaa maqaan isaa xawulaa jedhama xawulaa maqaan isaa xawulee jedhama xawuleetu sobe abbaan keessa waan balleessine haati keessa waan balleessine ishii Otoo fi guddi kee otoo si gattee badde akkamitti uffata babbareedaa akkanaa bittee si ergiti akkamitti uffata natti kenniti shurraaba bareedaa fuula bareedaa ammaa bareedaa akkamitti si bitte otoo si eebbite haati kee si hin jibbine si jibbuu si hin dandeessu ishii si dahuufis jecha si guddisuufis jecha si dahuudhaafis si guddisuufis namni gatii kafalee haadha keetti jalqaba dhageesse waa'ee keessanii haati keessanii boossi ijoollee koo yaada jedhaa jirti hin mifti yoo rabbi jedhe hojjettee yeroo isin mana isinii bittee maal jettee gaafa dubbisi mukaa dubbata mee akka jettu jeelaan haadha keetiin sin jaalladha haadha koo Saudi Arabiyaa jirtu sin jaalladha rabbi nagaan si haa fidu nuu jiraadhu si jaallannaa jedhi mee haadha keetiin dhaggeeffatte ajalatee si dhaggeeffataaf mee jedhi haadha kee gammachiisi mee haadha keetiin sin jaalladha si yaadeera kottuu na argi haadha koo jedhiti dhaamsa dhaamiif dubbadhu. Jedhi mee. Sin jaalladha haadha koo si yaadeera kottuu na laal. Akkasi ilaalti bakka hin nageessi sagalee kee kana hin nageessi dhuftee si argisiisi. Wanta akka haadha namaa ta'u hin jiru ijoollummaadhaatu ijoollee waan taateef malee wanti akka haadha namaa ta'u hin jiru haati namaa fayyaa taateef yoo maraaf hin taate namaaf jiraatteef haadha hin gaddisiisin. Yoo abbaan keetii fi haati kee wal lolanii ati waan si galchuun qabu ishii hin galchu jaratu wal baree jaratu wal fuudhee haati haadha koon jaalladha abbaa koon jaalladha haadha koon jaalladha abbaa koon jaalladha haadha keeti jaratu wal rakkisee wal lole malee haati kee yoo abbaa kee jibbite sin jibbine haati kee abbaan kee yoo haadha kee jibbe sin jibbine ati haati kee si jaallatti abbaa kee si jaallatti maa sin galchise wanti galchin jiru sammuutti qabatu sammuu gorsa koo kan yoo haadhaaf abbaan kee wal lolanii wanni ijoollee galchuun jiru ishii akkas kutaa meeqa baratta ati kutaa meeqa baratta Hin baradhu mucaan guddisaa. mucaa guddisaa narraa fixatu jira malee araaramuun dirqamaa miti yoo abbaa manaa keetti sii fide asirratti kun nama sikkuma afutti dhaggeeffataa jira
dhiifama balleesseera waan isin jettu hundayyuu dhugaadha wanni isin jette kun hunduu dhugaadha balleesseera lamuun balleessu ittiin deebi'u dhiifama siin jedhe ijoollee keetii jettee hin deebitaa jireenya keetti. Jireenya kootti deebi'uusaa muubee ana koo wajjin namni jiraatu namni uummanni 1000 kun na dafaana hin jiraatu ko waggaa 10 wajjin jiraadhee rakkoo muubee sirreessuu taaggalee yaalee rakkoo warri na beektano beektu suuraa koo qoy nan gadhiisa hindoom suuraa koo isaa wajjin yeroo jiru ijoollee kootiif garuu nan jiraadha ijoollee kootiif hin jiraadha malee isaa wajjin hin jireenyi nagaa. Egaa akka gootu Yoo mootummaan siin taane keessa galee ani yoo innis nagaadha geebatuunis nagaa